Viidiyoo kana namoonni akka carraa ta'e feesbuuk irra nama gadi buustanii janaajanuu jirtan nama biyya isaan beekne maalummaa isaan beekne ergi janaajantanii kaatanii immoo maallaqa keessan itti ergitan. Viidiyoon kun isinii ilaallata kallattiiwwan gara seenaa sanaatti isin dabarsaa jechuudha. Obboleettiin keenya akkana jetti. Ani gurbaa eessa isaa hin beekne feesbuuk irraan bare garuu haadha manaa isaa waliin walii galanii birrii miiliyoona 2 na nyaatanii jedha seenaan ishee. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa yoo irraa barattu ta'e yoo isin hin barsiisu ta'e immoo laayikii hin godhiinaa. Obboleettiin keenya nama biyyaa yeroo jalqaba yeroo biyya arabaa uftee nama nikaa namaa qabdu turte garuu jaalattee osoo hin taane maatii isheetu dirqamaan gurbaa sana jaallatee nikaa godheefii jechuudha. Akkana jetti. Ani maatiin kiyya dirqama nikaa na godhanis ani gurbaa sana hin jaaladhu. Isuma baqachuuf jecha waggaa baay'ee biyya namaa keessa ture. Waggaa baay'ee turus qarshii kiyya ofuma harkatti qabachaa ture. Irra caalaanis maatii kiyyaafis ergee jira. Akka carraa ta'ee gurbaa wayii tokko karaa feesbuukii dhufee na dubbise. Innis nama akkaan bareedaa fi dhiira akkaan nama hawwatu ture. Halkaniif guyyaas na faana haasa'uu eegale. Akka na fuudhus natti dubbate. Anis ishi jedhee akka itti heerumu murteesse. Gara maatii kiyyaa waraqaa ergachuuf yeroo na gaafatu anis maatiin kiyya nama biraaf nikaa akka na godhanii ani immoo nama sana hin jaalanne itti dubbadhe. Innis akkana naan jedhe osoo maatiin kee hin beekiin wal fuunee magaala biraatti bannee jiraanna jedhee yaada babbareedaa fi nama hawwataa naaf qoode. Anis waan kana waan hin barbaaduu fi ishi jedhe. Gurbaa kanas battalumaan jaaladhe. Lakkoofsa immoo isaas na erge. Anis viidiyoo daawwalee fi akka malee bareeda. Dhugaa dubbachuu fi dhiira bareedaa addunyaa kanarraa kan akkasii hin agarre. Yoo argellee namoota fiilmii irratti arge yoo taate malee ija kiyyaan argee hin beeku. Otuma kanaan jiru haasa'u babbareedaa fi nama hawwataa osuma na waliin haasa'u guyyaa tokko sagalee mucaa dhagahe. Mucaan sibiraa boossu kan eenyuti jedheen gaafadhe. Innis obboleettiin kiyyaa mana kan koo jirti. Abbaa manaa ishee walitti buutee ergi wal hiikanii waggaa 3 olinaan jedhe. Yeroo hundaa sagalee dubartii fi sagalee mucaa yoo ageesse obboleettii koo fi mucaa isheetii naan jedhe. Anis ishi jedhee kana sammuu kiyya keessatti seef godhe. Innis battalumaan maallaqa akkan erguu na gaafate. Anis takkumatti birrii 700 ergee lafa bite. Lafa bite sanarratti mana ajaa'ibaa ijaare. Yoo mana kiyya ta'uu baates ta'es ani hin beeku suuraa babbareedaa kuni mana keeti jedhee natti erga. Anis battaluma mana sana xumureeni gara biyyaan gala jedhe. Innis waggaa tokko akka dabalee hojjedhu natti hime. Yeroo tokko halkan yeroo daawwalu dubartiin sun bira haasofti. Innis obboleettii kiyya waan jedheefi guyyaa tokkollee hin shakkine. Mucaanis yoo boossu innis akka obboleettii isaa ta'e natti himee jira waan ta'eef guyyaa takkallee hin shakkine. Yeroo tokko dubartiin sun na dubbisti. Isheenillee ani obboleettii isaati jettee akka ajaa'ibaatti na dubbisti. Akka sayyuu kiyya taatellee natti himaa turte. Anis ishi jedhee osoo waa takka irraa hin shakkiin halkaniif guyyaa isa waliin haasoo kiyya osuma itti fufuu mana kiyyas waan hundaa sirreeffadhee waggaa tokko inni jedhe sanas xumuradhee gara biyyaa galuuf qajeele. Innis akka ani galuu natti hime. Yoo sii ta'e taa'e yoo gaa'ila godha jette immoo koottu. Yoo na shakkite garuu waa takka nan shakkiin malee ufuu dandeessa. Ani garuu siif amanamaadha jedhee natti dubbate. Obboleettiin isaas akka inni amanamaa ta'e yeroo hedduu natti dubbatti. Ati eebba qabda naan jetti. Mana ajaa'ibaa ijaarrattani. Obboleessi kiyyaa nama gaariidha jettees natti dubbatti. Obboleessi ishee akka mana qabus natti himte. Innis mana gaarii akka qabuu fi obboleettiin isaa manicha keessa akka kireeffattee jiraattu natti hime. Anis waan kana toon shakkiin birrii miiliyoona 2 ergi baasee booda isarratti miiliyoona 2 yeroo isiniin jedhu ka xiqqoo ergu malee maallaqa gurguddaa isiniin jechuu kiyya. Ka xiqqoo ergu isa achumatti dhiisa. Maallaqa haga ammaatti yaadadhu miiliyoona 2 garuu isaa ol ta'uu danda'a. Guyyaa takka biyya namaa kanaatti akka galu isatti hime. Innis akka na simatuu fi akka mana kootti battalumaan galus natti hime. Anis waan adda addaa biyya namaa kana keessaa bitee kaargoo erge. Innis kaargoo sana haqee fuudhee halkan takka
bakka boolee akka dhaabachaa turee fi jireenya kiyyaaf jecha maal akka ta'e akkamitti akka kaargoo sanaaf fuudhellee imimmaan isaa buusee duuriyyeen sababa kanaatti na reebdee oolte jedhee natti himate. Anis abbaa manaa kiyya qaaliif gaarii hedduu galatoom isaan jedhee isa galateeffadhe. Dhugaa dubbachuu fi tarii natti kolfuu dandeessu. Maali gowwummaa nagana gahee jechuu dandeessu. Wanti na mudate jalqabumayyuu isinitti himee ture isiniin hin mudatin. Haa ta'u malee guyyaa tokko akkuma isatti himeeni guyyaan galma kiyyaa siin gahe. Anis nan gale. Innis booletti dhufee na simatee bakka mana kiyyaa na geesse osoo hin taane siree naa qabe. Siree naa qabee halkan siree inni qabe suni bakka hoteela mana nyaata dhugaatii bakka bashannanaa keessa ture. Halkan nyaata ajaa'ibaa nyaannee anumtiif inni jechuu kiyya nyaata keenya nyaannee gara siree keenyaatti hirribaaf yeroo qajeellu bakka siree sanaa dubartiin taa'uu jirti. Waan kun yeroo isinitti himu tarii maal waan akkasii jechuu dandeessu. Abaarsa haadhaa moo abbaa qabdaa naan jechuu dandeessu. Dhugaa dubbachuu fi ani alootuma kootii kaasee eebba malee abaarsallee hin qabu ture. Garuu waan kun akka na mudate ani hin beeku. Guyyaa sanaa dubartiin suni bakka siree teesse. Ol seen hin sodaatin akkam fayyaa keetti jirta jettee kootu taa'inaan jettee ofittis na qabde. Akka haadha manaa isaa taatee fi yeroo hedduu yeroo inni haasa'u isheenis akka wajjin haasoftee abbaa manaa ishee waliin walii galanii maallaqa kiyya akka nyaatan isheenis tokko lamaan teessee natti odeessite. Eessa isaa fi maalummaa isaa beektaa maallaqa kee itti ergite. Ani garuu haadha manaa isaati. Haadha ijoollee isaatis. Nuti mana waan qabnus hin qabnu. Mana kiraayii keessa jiraachaa turre. Amma garuu galata rabbii birrii ati nu argiteeni mana ajaa'ibaa ijaarrannee jira. Yoo feete as keessatti of ajjeesuu dandeessa. Yoo lubbuun kee si mararte immoo gara maatii kee galuu dandeessa naan jettee abbaa manaa ishee fudhattee battalumaan na biraa sokkite. Anis yeroo sana marzii dhuguu fi bakka sana marziin hin jiru. Of ajjeesuufis wanti of ajjeesani kuta sana keessa hin jiru. Halkan sana akkanumatti hirribas hin rafne osuma cinqamuu bulee ganama ka'ee shaanxaa kiyya qabadhee gara booleetti deebi'uuf jedhus deebi'uu hin dandeenye. Maatii kiyyatti daawwaladhee akka isaan dhufanii na fuudhanii itti hime. Ijoollee waliin akkan booleetii ba'ees maatii kiyyatti hime. Isaanis intalli keenya baga nagaan nuu dhufte jedhanii silaa maatiin nama jibbaaree dhufanii na fudhatani. Anis gara mana maatii kiyyaatti gale. Yeroo ani galu gurbaa duraan itti nakaa dhimmatanii akka isatti na fuudhan na gaafatan. Anis gurbaa sana akka hin barbaannee fi maallaqa takkallee akka hin qabne maatii kiyyatti hime. Isaanis maallaqa hamma kana eessa akka dhaqadhee fi maaliif akka bade na gaafatan. Anis battalumaan namittiin na jaanjessite waggaa hamma kanaa tola na hojjechiifatte jedhee maatii kiyyatti hime. Maatiin mudaa kee walii waan si jaalatuu fi rakkoo hin qabu jedhanii manuma sanatti na dhiisan. Gurbaan duraan nan fuudha jedhus kan nikaa narraa qabu suni battalumaa yeroo oduu kana dhagahu nikaa kiyya narraa buuse. Waa biraa dhagahee osoo hin taane maallaquma akkan hin qabne bichaa dhagahe. Anis maraatuuf maraatuu miti fayyaaf fayyaa miti osuma akkas ta'uu baatii 5 yookaas ji'a 5 maatii kiyya bira taa'e. Akka carraa ta'e obboleessi kiyya biyya Dubaayii jiraata. Innis achumaan waraqaa naa sirreessee akka na fudhatu natti hime. Anis waan kun hawwii koo waan ta'eef gara obboleessa kiyya akkan deemus nan murteesse. Obboleessi kiyyas yeroo gabaabaa keessatti gara Dubaayitti qarshii isaa baasee na fudhate. Qarshii tokkollee akka hin kaffalleef natti hime. Anis dura biyya Arabaa natu isa geesse waan ta'eef innis anaaf waan guddaa yaada. Battalumaan mana gaarii na gahee ture. Waggaa tokko hojjetadhee mana sana keessa obboleessa kiyyatti akka bahee isa bira taa'ee hojjetadhu maadaamii kiyya gaafus na didde. Anis mana sana badee obboleessa kiyya bira taa'ee hojjetachuu eegale. Gaafa hojii abuu intaa gaafa hojii argadhu nan dalaga. Garuu obboleessi kiyyaa osoo manuma keessa taa'ee nyaata isaa dalagee fi baay'ee jaalata. Obboleessi kiyyaa ijoollee dhiiraa 4 waliin gala. Ijoollee dhiiraa rafan sana keessaa gurbaan tokko akka na jaalatu natti hime. Anis obboleessa kiyya gaaf asitti abbaa fi haadha kiyya kan naa ta'e na jiraachisu isa jedhee itti hime. Innis obboleessa kee yoo gaaffe ishii naan jedhu jedhee obboleessa kiyya sodaatee anumatti deddeebi'uu eegale. Osuma kanaan jirru miira keessa galle. Guyyaa tokko yeroo hundaa mana tokko keessa waan galluu fi obboleessi kiyya mana hin jiru ture. Isuma waliin osoo jiraachaa jirru guyyaa obboleessi kiyya mana hin jirre
waan fedhii keenya isa waliin raawwanna. Guyyaa obboleessi kiyya jiru immoo akkuma nama gaariitti obboleessa ta'etti waliin jiraanna. Obboleessi kiyya waan kana nurratti hin beeku. Guyyaa tokkollee shakkees hin beeku. Sababiinsaa gurbaan suni guyyaa tokko ija hamaatiin ol jedhee na ilaalu. Osuma kanaan jiru guyyaa takka akka malee garaan kiyya nyaata fudhachuu dide. Mataan kiyyas akka malee na dhukkube. Anis obboleessa kiyya mataan koo akkana dhukkubu isatti hime. Mana yaalaa deemuu fi waraqaa ofirraa hin qabu ture. Innis mana yaalaa deemee qoricha naa fide. Qoricha sana guyyaa 3 liqimse. Garaa kiyya keessaa waa takka illee taa'uu hin danda'u. Akka carraa ta'ee dubartii wayii tokko abbaa manaa ishee waliin jiraatti. Manuma nuti kireeffannu kutaa tokkotti jechuudha. Ishee gaafadhe akkas na godha jennaan isheenis nama wal qunnamtee beektanaan jette. Anis eeyyen obboleessa kiyyatti hin dubbatiin malee jedhe. Isheenis akka ulfa ta'e natti himte. Anis battalumaa waan kana rifadhee aga baatii takka, baatii 2, baatii 3 yeroo eegu dhugumatti ulfa ta'een jira. Gurbaa sanatti yeroo himu battalumaan gurbaan suni mana nurraa jijjiiratee silkii jijjiiratee mana sanaa bade. Anis waan godhu wallaalee obboleessi kiyya osoo natti hin bariin aga baatii 4, aga baatii 5 garaa kiyya oksaa deemus guyyaa tokko obboleessi kiyya narratti shakke. Ati namaan jiraachaa jirtaa jedhee ni na gaafatus tasuma amanuun dide. Maal godharee ulfii guyyaa qaniisaa hinuma baha mitiire osuman oksaa jiru ulfi kuni mul'ate. Obboleessi kiyyas narratti baree abbaa sabichaa naaf himii naan jedhe. Anis obboleessa kiyyaa oksuuf yaalus innis akka na reebu yookaas na ajjeesu natti hime. Anis abaluutu akkana na godhe jedhee isatti hime. Yeroo hedduutu waliin turte jedhee na gaafate. Anis lakki guyyaa mana kanaa badee na gudeedee yookaas akkuma nama durbummaa qabutti obboleessa kiyyatti durbummaa kiyya akkana godhee bade jedheen obboleessa kiyyatti himadhe. Obboleessi kiyya baay'ee rifate. Yeroo rifatee gurbaa sana ajjeesuuf barbaade. Dhugaa dubbachuu fi aga baatii 3, 4 gurbaa kana ajjeesuuf barbaade. Inni garuu magaaluma Dubaayii keessa dhokatee jiraata. Bakka inni jiru haga har'aatti illee nuti baruu hin dandeenye. Obboleessi kiyya osoo argee ajjeesee mana hidhaa seenuu barbaada ture. Namni sababii ta'ee obboleessa kiyya biyya namaa keessatti mana hidhaa keessatti akka du'u yookaas lubbuunsaa akka bahu namni sababii ta'e ana jechuuf nama dandeessita. Maal godhure carraa kiyya ka ganama na qabetu haga lubbuu namaa baasutti na geessise. Otuma kanaan jiru mucaa kiyyas nan dahe. Mucaa ilmaa tokko argadhe. Obboleessi kiyyas na waliin rakkatee akka haadhaaf abbaatti nyaatas naaf hojjetee osoma kanaan jiru mucaan kiyyas naa jabaate. Anis mana hojiitti deddeebi'ee hojjechuun mucaa waliin natti ulfaate. Mucaa waliin hin hojjetiin taa'inaan jedhe obboleessi kiyya. Osuma kanaan jiru gurbaan suni guyyaa tokko osuma ani deemu jiru natti dhufe. Bakka bashannana yookaas immoo bakkuma ijoolleen taphattu jechuu kiyya. Achitti natti dhufee akka mucaan ka isaa ta'e sirriitti waan beekuu fi wal fuuna jedhee na gaafate. Anis ishii argadhee niiree jedheen obboleessi kiyya akka ajjeesuuf barbaadu itti hime. Innis obboleessa kiyyaa akka dhokatuuf haala mijeesseefi ammas hariiroo keenya itti fufuu eegalle. Yeroo obboleessi kiyya manaa deemu ani manatti isa waama yookaas bakka inni jirutti bakka mana isaa bareen nan dhaqaafi. Osuma kanaan jiru gurbaan suni ammas akkan ulfataa isatti hime. Ammas gurbaan kun akka na fuudhuu hin barbaanne natti hime. Dhugaa dubbachuu fi amma akka baalagee ta'e anis ofirratti bare. Obboleessi kiyya albee qabatee mana keessa na waliin fiiga. Dhugaa dubbachuuf na ajjeesuuf jechuu kiyya. Anis mucaa kiyya dhiisee mana sanaa bahee halkan tokko osuman ulfa garaa qabu nan bade. Guyyaa tokkos osuma kanaan jiru mana namaa osuma jiraachuu ijoollee Itoophiyaa bira jiraachuu jalqabe. Isaanis dhugaa dubbachuu fi na waliin jiraachuuf fedhii hin qabani. Obboleessi kiyya miidiyaa kanarratti illee na barbaadaa ture. Ani garuu inuma isa arga. Isatu nan argu malee jechuu kiyya. Ammas daa'ima lammaffaas nan godhe. Mucaa kiyyas ka jalqabaa obboleessuma kiyya bira jira. Isumatu haga ammaatti illee guddisuu jira. Mucaa kiyya ka lammaffaa kana waan godhu dhabeen bakkatti gatu dhabeen guyyaa tokko bakka sibaalaatti achuma kaa'ee namni haa fudhatu jedhee garaan kiyyas na dide. Mucaa kiyya akka godhu dhabee waan hin guddisuus dhabee rakkachaa ture. Haga ammaatti illee mucaa kiyya waliin rakkachuun jira. Obboleessi kiyya osoo na arge akka na ajjeesu nan beeka. Ani garuu
bakkan dhaqus bakkan seenus dhabee jira. Biyya kana keessatti ijoollee lama godhee garatti deebi'u wallaalee halkaniif guyyaa cinqamuu jira. Ijoollee kana maal akkan godhu natti himaa, akka isin baalagee naan jettanii anuu nan beeka. Garuu mucaa kan lammaffaa kana osoo namaaf kennee yookaas karaarra kaahee homaa tokko natti hin dhagahamu. Isin obboleeyyan kiyya seenaa kana dhageessanii mee maal naan jettu? Mucaa kiyya maal akkan godhu na gorsitu jetti obboleettiin keenya. Dhugaa dubbachuuf mucaa gatuun hin ulfaata. An akka yaada kiyyaatti mucaa kee guddifadhuu siin jedha. Seenaan kee jalqabumaa hin ulfaata. Jalqabuma yeroo nama hin beeknetti dhaqxe tolee. Ijoollee kee lamaan isaanii osoo guddifattee gaariidha. Yoo danda'ame gara biyyaa gashattee maatii kee itti laatattee osoo gara biyya kanaatti immoo deebitee hojjetattee gaariidha jedhee yaada. Kun yaada kiyya. Maaliif ilaannoo ijoolleen kun boru waan isheen taatu hin beektu. Wayiin si gargaaruu dandeessi. Ijoolleen kun abbaa qabeenyaa ta'uu dandeessi hin beekamu. Kanaafuu ijoollee kee hagana garaatti baattee waliin rakkattee gaafa haqxee immoo si baala jala keessee namni fudhatu siinillee si aarsuu danda'a waan ta'eef ijoollee kee akka hin ganneen dhaamsa kiyya. Maaliif namoonni tokko tokko dhugumatti ijoollee isaanii kagatan ni jiranii. Gaafa rakkoon itti ulfaatu, gaafa cinqiin itti ulfaatu ijoollee ofii gatanii. Garuu cinqiin gaafa nutti ulfaatu ijoollee gatuu keenyarraa gaafuma cinqiin fedhii keenya nutti ka'e osoo obsinee gaariidha jedhee yaada. Maaliif dubartiin tokko gaafa haqxee dhiira jala ciiftee akka ulfooftu beektee haquu qabdi. Kuni dirqama. Dhugaa isinitti hima. Inni ulfaahaa mucaan da'uu sana immoo eenyunnaa guddisa jettanii itti yaaduu qabdani malee ergi daa'imni takka alattee lafa geessee nan gataa gateen bada jechuun kun cubbuudha. Ergi deessee mucaa kee guddifachuu qabda.